ashama har kafune dawatu ta fi hordoto ta dambal media network akam jurtu nagen rabbi guddam ba ko ngi sinjirtanit sembra hajiratu jeccam dambal media network rao dugu yar da kaba de snif dia deram oduke nyagu yar da ke satti be lamni mana murti obo jawar muhammadi fi bakala garba fa da balate shakamto ni galme sani jala jiran gu yar da on ko leesa ko dotor babaraku malama abdidama mana murti olana fi daalati be lama da da chaf dia tanitin jurum Belamni kunis kabenya akka konkolata mishali mana fi mallakni obbo jari fi shakamto ta isani hidamani jiran guyya hidaman irra egale amma guyya hardat ugurame jiru akka yechof gafi obukato ni gafatan irratti manni murti murte isan latu akkasumas yani gama leman mana murti cha dage fatami oleti ganda wato ta fi horrutu ta kenna kabajamu baldinno dukana akka tanutti sembrangenya dawato ta fi horrutu ta kenna kabajamu tamsas ndile kenya dambal media network ra guyya yang daru bisa salbat yang akan sembuh raga huf beruni itu channel ikinya subscribe yang gue yakin YouTube channel ikinya like subscribe gue aja cah amma kalian teman udah fan nunggu ya tak kawat dari VT sinca si sam Guya hardama ni murti federala iyanno guramu kabenye hidamtota siyasa obbo Jawar Muhammad fada gefatira daddacha kanarratis yani matamtota dabari dabari dan kan gefatame yotau carrajal kabarratis dubbachu kan argatan obbo Baqqala Garbaa dimo guramu konkolata isani fi kabenye mana banki kaban kan isani fi mati isani ratti yada lataninis Obbo Baqqalaan himata isaanii irratti baname keessatti yakki qabeenya isaanii waliin wal qabatu waan hin jirreef qabeenyawwan bullaa'aa fi callaan akka hin sochooneef isaan jalaa uguramuun waan sababa qabu akka hin taane dubbatanii addatti immoo qabeenyaan isaanii jalaa ugurame kun qabeenya dafqaa fi humna isaaniitiin horatan ta'uu mana murtiitti himatan keessattuu konkolaataan Obbo Baqqalaa Garbaa qaama mootummaatiin to'atamee jiraachuunsaa bu'uura seeraa kan hin qabne ta'uu fi yakka isaan ittiin himataman keessatti wanti konkolaataa wajjin wal qabatu dhibuunsaa addatti kasun mormi kabatan mana murti chati himatan Obbo Baqqalaa Garbaan ani wogga 37 fujjata mootummaa ta'een hojjadheeraan nama wogga 37 jete tokkoon akkamitti qabeenya horachuun konkolaataa bitachuu hin dandeessu jedhamu jechuun mana murtitti iyyata qaban himataniitiin jiru waggaa lama dura yeroo aan mana hidhaatii hiikkamee gara uummata koo wallaggaatti galuuf adeemu uummatni koo konkolaataa 119 na dabaalanii garasitti na gaggeessan jechuun yeroo gara biyya alaa deemes uummatni koo achitti konkolaataa haaraa na badhaasaniitiin jiran jechuun uummatni koo yeroo aan mana hidhaatii hiikkamee adaamatti uummata miiloon tokko oltuu na simate nama jaalala uummata sarraa akka na qabuun konkolaataa bitachuu hin dandeessu jechuun maal jechuudha. Uummatni keeyya kabajaa fi jaalalaaf qabuuf konkolaataa moofaa kana dhiisaatii xiyyaara yuunaaf bituuf humna gahaa qaba jechuun maddi qabeenyichaa beekamaa fi dhugaa isaanii ta'uu mana murtiitti dubbataniitiin jiru. Dhimma lakkoofsa herreegaa baankii Obbo Baqqalaa Garbaa fi kan maatii isaanii cuhamuu isaaniitti wal qabsiisuun immoo dubbii dubbatan keessattis maatiin koo maallaqa keenya akka hin sochoone godhamuu isaaf rakkoo hamaaf saaxilamuun cinatti anaafillee mana hidhaatti soorata yeroo naaf fiduuf dura rakkachaa jiraachuu isaanii mana murtiitti himuun mana murtiirraa murtii haqaa akka barbaadan gaafataniitiin jiru. Himataman ittaanuun dabareedhaan gaafii isaa mana murtiif dhiyeessan ammoo obbo Jawaar yoo ta'an obbo Jawaaris mootummaan kun ana qofaa miti kan saameetiin jiruun obboleettii koos dabaleettis mootummaan kun anarra darbee maatii koof obboleettii koo qabeenya suuqii ishee kan naannoo 200,000 tilmaamamu saameetiin jira. Keessumaayyuu namoota maqaan abbaan isaanii Siraaj Mahammad ta'e mootummaan kun adamsaa hidhaa jiraas qabeenya baankii isaaniis jalaa cufsiisaatiin jira. Kan biroon immoo namoota na wajjin nyaatanii fi haasaan hundaas qabee jiraan Jawaar Muhammad wajjin nyaachuu fi haasa'uun yakka yoo ta'e muummicha ministeeraa dabalatee aangoowwan mootummaarra jira hundis qabamuun mana hidhaatti galuu qabu jechuun isinis abbootiin alangaa seeraa bitamuu qabdu jechuudhaan himataniitiin jiru. Egaan daawwattootaa fi hordoftoota keenya kabajamu oduu guyyaadhaaf qabadhee asumattiin xumureetiin jiraan irra deebi'uudhaan egaan daawwattootaa fi hordoftoota keenya kabajamu warroon YouTube chaanaalii keenya subscribe hin godhatiin YouTube chaanaalii keenya like fi subscribe godhadhaa jechaan oduu biraan hanga walitti deebinutti nagatti oola.